Rabbiin bira kan abboo. Eeshi. Nelson Mandeellaati. Isaayyaas Afawarqiiti. Mallas Zeenaati. Leencoo Lataa ta'anii Rabbiin bira dhaqan. Eeshi. Akka guddaatiifuu Mandeellaan sooressa seeni. Ati uummata gurraachaaf waggaa 27 lafa jala hidhamaa turte. Eeshi. Fuuldura jannata seenee dhumaati jetteen addunyaan tunaa bulte jedhanii baasanii. Tole. Eenyuun? Mandeellaa. Mandeellaa. Mandeellaan. Eeshi. Isaanii Isaayyaas seeni. Ati tooranya, ati waraana, waraanni sin dhiisu, qawween ta'e harkaa sin buun jedhan. Ittaanee Mallas seeni. Eeshi. Mallas seenee jennaan ati new generation dhala lafaa dhufuun Rabbi si kaasee ijoollee barattootaatitti umriin kee gabaabaa, tullee kaasaaba. Umriin kee gabaabaa? Tullee kaasaaba. Duutullee kaasaabaa jedhu. Subhanallah. Leencoo gataatii nama jedhan. Eeshi. Leencoo dagatte. Ittaanee leencoo dhufe. Nagaa walii. Ati kaami? Ani Oromoo jedhe. Eeba de Rabbi koo hin beeku, gaafas boo'in. Rabbi koo hin beeku. Rabbi boo hin beeku. Ee, gaafas boo'in. Adaa isinii kan mirga biyya ofii irra saamame, kan mirga ofii dhabe. Adaa isinii, adaa isinii, adaa galmee keenya jalattiin achi hatteerti. Gara galshee dhabe galmee keenya, Rabbiin gara galshanii dhabanii jennaan, deemi galmee bitadhu jedhan. Leencoo ariifataa galmee utuu ha 24 bite, gaafa qaadii keenyaatu jarri nurraa lixxe. Lixxe. 32 miti. Sun amma barraa'ee dhumeera. Maal jedha seeta dhumarratti? Oromia shall be free. Anything we do not agree. This is right, national right, our objective for which we fight. Ta Ingiliffaan. Dhumarratti. Kabarri irra barreessan. Alla, akkasi dhumatee. Akkasii dhumate.